argachuu fi jiru keessallee nam dubbin. Bulchiinsi godina Arsii waan naannoo isaaniitti dhiyootan hiriira kana wal qabatee ta'e jedhan irratti maal jedha. Jalannee todunutti machi waan afeddachaan. Paarlaamaan Itoophiyaa bajata waggaaf qarshii biliyoona 400 biliyoona 76 raggaasisee jira. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed miseensota paarlaamaaf haasawaa dhageessaniin bajata ammaa kun isa duraarra ni caalaa sababiinsaas waggootii darban lamaaf oomisharraa hafaat argamee jedhaniiru. Rakkoo amma jiru kan ilaaleenis kanneen humnaan aangoo qabachuuf muratan dhiiga dhangala'eef itti gaafatamuudha jedhaniiru. Hoogganaan paartii mormituu Iskindir Naggaa fi oduu gabaasaan OMN Shamsaddiin Xahaa kibxata darbee to'annaa jala yeroo oolanitti reebamuu isaanii poolisiin naa mirkaneesseera jechuudhaan Komishinarri Komishina Mirga Dhala Namaa Itoophiyaa Daani'eel Baqqala dubbatanii jiru. Poolisiin akka jedheetti haalli uumame sun salphaa akka ture dubbatan jedhaniiru. Obbo Daani'eel Baqqala hoogganoota siyaasaa dhiyeenya kana hidhaman Iskindir Naggaa, Baqqala Garbaa, Jawaar Mahaammadiin dabalatee kanneen biroos haasofsiisuu isaanii VOA'f ibsaniiru. Ajjeefamuun aartistii Oromoo beekamaa Hacaaluu Hundeessaa hatattamaan namoota dhuunfaa gara miidhuutti kan jijjiirame ta'uu Komishinarri Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa ibsaniiru. Addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF lammiiwwan Itoophiyaaf hawaasni addunyaa mootummaa Itoophiyaa aangoorraa kaasuuf gargaarsa akka godhaniif waamicha dhiyeessee jira. TPLF ibsa baase kanaan mootummaan Dr. Abiy Ahmed abbaan reetii akkasumas tokkummaa Itoophiyaaf sodaadhaa jedhee jira. Hidha laga Abbayyaa kan ilaaleenis fedhii Itoophiyaa eegsisuu hin dandeenye jechuun kan himate ibsi TPLF kun aangawoonni mootummaa bulchiisa naannoo Oromiyaa fi aangawoonni mootummaa kanneen biroo mootummaan bulchiisa naannoo Tigraay jeequmsa Itoophiyaa keessaa kadheenya kanaa duuba jira jechuun himatu jedheera. Kunis ajjeefamuu weellisaa Oromoo beekamaa Hacaaluu Hundeessaa ni dabalataa jedhee jira. Ajjeechaa Jeneraal Tsaare Mokonniniin kan himatame ajajaa 10 Masaafinti Gaabuu irratti jecha raga baatotaa walitti qabatee dhageessisuuf hojii xumuruusaa abbaan alangaa beeksisee jira. Kanaafis manni murtii kennuudhaaf beellama qabachuusaa Mallaskaachoo ammaa gabaaseera. Eega jechaan wixata halkan artist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatamu godinaalee Harargee Bahaaf lixaatti namoonni hiriira ba'an ajjeesamuu dubbatu jiraattonni Harargee Bahaa. Eega sana as haalli nageenyaa boora'uusaa kanneen himan jiraattonni kun amma humnoonni mootummaa namoota hedduu hidhaa jiru jedhanii jiru. Ka jiraattonni kun miseensota poolisiif raayyaa ittisa biyyaatu tarkaanfii hin malle fudhataa jira jechuun himatan aangawoonni godinaa immoo seera kabachiisaa jira jedhu. Galmoo Daawwittu gabaase. Jiraattonni godinaalee Harargee lameen VOA'f dubbatan erga mormii kibxata darbee as lubbuun namootaa hedduun akka darbe hiriira mormii godinicha keessatti ta'een booda sammuu hagaa irraa bakka adda addaatti namoonni hedduun qaamolee nageenyaan to'annaa jala oolfamaa jiru jedhan. Jiraataan magaalaa Harmaayaatti akka haala jiru yoo ibsan Harmaayaatti qonnaan bulaan noota nageenyaan reebame ajjeefameera jedhu. Magaalaa Haramaa keessatti akkuma reefu siimegaa nama reebaa turanii maal nama gabbee reebaa turanii siinjee ture. Kallattiidhaan amma ajjeesanii jiranii. As magaalaa gara magaaluma walakkaa ganda qoree Dumayyaanii magaaluma walakkaadha. Qotee bulaa nagaa dhimma kana guban qabne nagaa waa takka irra hin jirre nama nagaa deemu asumatti ajjeesan. Namni ajjeefame Harargee Bahaa keessatti hawwataa irratti gara nama 4tu ajjeefamee ture guyyaa jalqabaa. Rasaasaan ajjeefame namni firanuu guyyaa lammaffaa ammoo uleedhaan reebanii mucaa tokko ajjeesanii kan hawwataama keessatti jechuudha. Namni dhaawamee madaa'e immoo gara nama 13ti. Hararri irratti nama 3tu dhaawamee ture. Gara Haramaaya yoo dhufnu ammoo Haramaaya irratti nama tokko dargaggeessa tokko ajjeesanii turanii. Nama tokko ammoo madeessanii turan. Tokko ammoo uleedhaan akka malee reebanii jechuudha. Namni madaa'e nama 2 namni du'e nama tokko jechuudha. Gara Dadarii irratti ammoo nama 4 rasaasaan rukutanii. Akkasuma ammaas gara biraatti hidhaadha kan hammaatee jiru. Gara Baabbilee yoo gadda barteedhaan akkas hammaatee jira. Gara Kombolchaatti illee hidhaan akkas hammaatee jira. Nama jumlaan irra guuruu jiranii nama qabsu qeerroowwan jajjaboo qabsoo sana keessatti adda durummaan kaafaman hunda halkan manarra deemanii guyyaas akkasumatti guuraa jiranii mana hidhaa guuraa jiranii akka malee reebicha hamaa jala jirtee ijoolleen toorcharii hamaa jala jiran. Jiraataan kun magaalaa Harmaayaa fi Harargee Bahaa bakka adda addaatti tarkaanfii fudhatamaa jira jedhaniin jiraattonni rakkoof saaxilamaa jiru jechaan dabalanii dubbatu. Jiraattuun magaalaa Dirree Dhawaa tokkollee magaalattii keessatti mormii gaggeeffame irratti lubbuun namaa harka humnoota nageenyaa irratti darbuu himte namoonni hedduunis ammaa hidhaa jiraachuu dubbatti.
gara duwwaa sagalitti adda duwwaa saddeet ganda laga harree jedhamutti akkasuma bakkoota garaagaraatti namni dhawamees jira. Kan hospitaala jirus jira. Ijoolleen hidhamtees immoo akkasuma jirti. Adda duwwaa afuriirraas raayyaa ittisa biyyaatii fi poolisii magaalaa nagee idutu olii gadi dargaggeessa funaanaa jira. Haaluma wal fakkaatuun godina Harargee Lixaattis mormii keessa lubbuun namaa darbuunii fi namoonnis mormiin booda hidhamaa jiraachuu jiraattonni dubbatanii jiru. Ahmed Khalil jiraataa magaalaa Cirooti. Amma kan magaalaa Ciroo akka fudhanne gaafa jalqaba namoota 36 rukutame. Caala humni addaa namoota 2 rukutee kanneen hafan immoo poolisii Oromiyaati. Kana kan godhan immoo ijoolleen hiriira yeroo ba'aa jirtutti san keessaa immoo shan irratti illee wareegamanii jiranii. Hawaasni Oromoo Minisootaa ajjeefamuun artiist Haacaaluu Hundeessaa gaafa dhagahame qabee guyyaa guyyaadhaan hiriira fi yaadannoo addaan hin kunne. Sirna dungoo ibsuu kaleessa kamisa jechuudha. Magaalaa Minneapoolisitti gaggeeffame irratti dhimma artiist Haacaaluu dhiyeessuudhaan uummata boochisuu isheen himame shamarree Oromoo Faaxumaa Badhaasoon dubbise. Haacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaaf Powderhorn Park bakka jedhamutti kaleessa qopheessinee turre. Saniin duras qophiin adda addaa ta'ee ture hiriirri adda shanaffana fakkaata. Nama meeqatu hirmaatee tilmaaman jechuudha. Wanni jiru mirri jiru hawaasa bira maal fakkaata? Namni baay'inaan itti hirmaatee namni miiraa baay'een deema. Irra guddaan gadda. Jechaan himamuu hin dandeenye namni baay'een dubbachuuyyuu dadhabee kun aarii guddatutti dhaga'ame namni tokko immoo dhugamaatti hin fakkaatu haga ammaatti. Fuulduraaf waan addaa waldaan hawaasa Oromooillee waan adda addaa irraa hojjechuu jirra jedhanii amma yeroo argitu hiriiraan booda namni manatti hin galu. Dargaggoonnis mari'achuu jiranii waldaan hawaasa Oromooillee mari'achuu jira. Walumaa galatti namuu fuuldura akkamitti deemnaa akkamitti uummata keenya gargaaruu dandeenyaa akkamitti seenaa Haacaaluu akkuma inni yeroo jiraatee nu dubbatu sanitti isaa dubbachuu dandeenyanii baay'ee marii guddatu deemaa jira. Karaa biraatiin hooggantoonni mootummaatii fi bulchitoonni godina Minisootaas ajjeechaa artistii Oromoo beekamaa kanaan gadda itti dhagahame ibsaatii hawaasa isaanii hawaasa Oromoo godinicha keessa jiraatu bira akka dhaabbatan ibsaatii jiran. Bulchaan godina Minisootaa Tiim Woos Haacaaluu Hundeessaa muuziqaan addunyaa kanarratti lapheedhaaf sammuu namoota hedduu akka jijjiiru agarsiisee jedhanii hawaasa Oromoo sagalee jabaadhaaf hojii jabaa Haacaaluu Hundeessaa dhabaniif gadda itti dhagahame karaa tiwutarii ibsaniiru. Kantiibaan magaaluma godina Minisootaa keessa jirtu Seent Pool Malvin Kaarter karaa isaaniitiin hawaasa keenya nama muuziqaatii fi qabsoo Haacaaluu Hundeessaa dhabe wajjin jirraa. Artiistiin kun hawwii hawaasa keenyaa calaqqisiisaa ture hawaasa keenya bira dhaabbannaa jedhan. Godinuma Minisootarraa bakka buutuun uummataa Ilhaan Omaar addunyaan tun namoota uummata isaanii qaroomina siyaasaa barsiisaniif tolteen beektu jedhanii muuziqaa fi hojiiwwan Haacaaluu Hundeessaa uummata Oromootiif uummata kaaniifillee abdii kennaa ture. Rest in power nagahaan boqadhu Haacaaluu jechuudhaan isaanis karuma miidiyaa hawaasummaa hawaasa isaanii biraa akka dhaabbatan ibsaniiru. Asuma Yuunaayitid Isteetsi keessaa odoon bahin hiriirri fi sirni yaadannoo kun itti fufeera. Waashingtan DC, Siyaatilii fi Teeksaas san keessayi. Gara Awurooppaa hoo dabarree Neezerlaand, Siwiidin, UK akkasumas Jarman keessatti qophiiwwan wal fakkaatan gaggeeffamaati jiran. Maqaan koo Abduu Qaadii Abbaa Jabal har'a hiriira mormii gaggeessuudhaaf gara Firaankfurt dhufnee Oromoon keessattuu qeerroon isteetota adda addaa keessaa walitti dhufuudhaan ajjechaa sukkanneessaa artiist goota Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame mormuudhaaf akka qulqullaa'u dubbiin kanaanis wal qabatee hidhaa qabsaa'ota gameeyyii akka Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa fi kan biroo irratti maqa balleessii yookaan immoo himannaa kijibaatiin baname mormuudhaaf fufiinsa qaba. Mormiin kun har'a Firaankfurt irratti gaggeeffame qoonsilaa Itoophiyaa fuuldureetti tilmaamaan gara nama 1,000tu hirmaate yeroo itti aanu keessattis ittuma fufa jechuudha. Lammiiwwan Oromoo biyyoota alaa jiraatan Haacaaluu Hundeessaa halaala qofaa miti hin beekan. Yeroo adda addaatti as Yuunaayitid Isteetsi, Kaanaadaadhaa fi Awurooppaa keessa akkasumas biyyoota kaan keessa deemee hojiisaa dhiheessaa turuunsaa hin yaadatama.
Viiyoo afaan Oromoo Naayil Saadraa caqasuu jirtan. Ajjeefamuu aartist Haacaaluu Hundeessaatti fufee mormiilee bakkawwan adda addaatti ka'aniin booda amma haalli Amboof walumaa gala Oromiyaa gama lixaa keessa jiru maal akka fakkaatu gabaasaa keenya Naakoor Malkaa odeeffannee jirra namoota dubbise. Magaalaa Amboo irraa jalqabuudhaaf torban darbe keessa ajjeechaa aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofuudhaan magaalaa Amboo fi godinaalee Oromiyaa lixaa garaagaraa keessatti daandiin cufatee tajaajilli saddaan citee turuun isaanii yaadatama. Garuu hidhata kana jalqabee tajaajilli geejjibaa, tajaajilli suuqii, tajaajilli hoteelaa, tajaajilootni hundumtuu bifa gaarii jedhamuun itti fufaniiti kan isaan jiranii. Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Qeelleen Wallaggaa akkasumas magaalotni isaan keessatti argamanis tajaajila wal fakkaataa irraa akka jiran namoota achitti argaman irraa bilbilee adda baafachuu yaaleen jira. Yeroo ammaa kana tajaajilli hundumtuu haala itti fufeetti jira jechuudha. Qeelleen Wallaggaa keessaa waan odeeffatte maal qabda? Godina Qeelleen Wallaggaatti itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa kan ta'an obbo Tafarii Asaffaa wal qabatee amantaan wal qabatee rakkoon godina Qeelleen Wallaggaa keessatti uumame hin jiru jedhanii jiraattota keessaa komiin ka'u namootni lakkoofsaan hangana hin jedhamne yookaan isaan adda hin baafatin sababa hiriira balaaleffannaa wajjin wal qabatee hidhamuu dubbatu. Isa kana adda baafachuudhaaf obbo Tafarii Asaffaa gaafadhee jira. Namootni muraasni hidhamaniiru jedhanii lakkoofsaan yeroo ibsanis namoota 6 ta'antu yeroo ammaa kana akka godina Qeelleen Wallaggaatti hidhamee sababni isaan itti hidhamanis immoo sababa balaaleffannaa hiriira sanaan wal qabatu osoo hin taane daandii gara Finfinneetti geessu daandii guddicha aspaaltii addaan kutuudhaaf tattaaffii namootni 6 hidhamaniiti kan isaan jiranii. Adeemsi seeraa isaaniis akkuma heerri biyyattii eeyyamuun jalqabamee jira. Himatni irratti banamuudhaaf ragaa walitti qabamaa jiraadha kan isaan jedhanii. Kanarraan kan hafe rakkoon biraan jiru jechuun kan isaan ibsa kennanii jiran jechuudha. Godina Wallagga Lixaa ilaalchisees akkasuma torban darbe yeroo hiriira balaaleffannaa jechuudha. Akkuma godinaalee bakka biraa Oromiyaa keessatti mul'ataa ture daandiinis cufamee tajaajilootnis iddootti cuccufaman tokko turaniitu kan isaan turanii. Qilxukaarraa, Manasibuu akkasumas aanaa Najjoo fi kanneen birootti namootni hiriira balaaleffannaa sana irratti dhaadannoo dhageessisaa turan akkasumas immoo alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii turan hidhaman jedhanii komii kan dhiyeessan turaniiru. Dhimma kana adda baafachuudhaaf gara bulchaa godina Wallagga Lixaa obbo Eliyaas Uummataatti bilbileen ture. Namootni hiriira kana irratti hirmaatan balaaleffachuu qofa osoo hin taane namni ajjeechaa kana raawwate seeratti haa dhiyaatu gaaffii jedhu dhiyeessanii jiru jechuun kan isaan dubbatanii. Hiriira balaaleffannaa kana irratti garuu namootni bifa naga qabeessa ta'een aanolee 12 ta'an keessatti balaaleffatanii galan irraan kan hafe namni sababaa hirmaannaa hiriira kana irratti taasiseen hidhame hin jiru jedhaniiti kan jiranii. Gaaffii uummata keessaa namoonni hidhaman jedhamee ka'eef ammoo yeroo deebii kennan namootni 77 ta'an hidhamaniiti kan isaan jiranii akka godinichaatti jedhanii sababa hiriira kana irratti hirmaataniif osoo hin taane sababa jeequmsa kakaasuudhaaf akkasumas qabeenya gubuudhaaf namoota irratti balaa lubbuuf balaa miidhaa qaamaa geggeessuudhaaf tattaafataniiti kan isaan to'atamanii jechuun deebii kennaniiti kan isaan jiranii. Sababa amantaa fi sababa sabaan wal qabatees rakkoon nageenyaa uumame hin jiru jechuun obbo Eliyaas Uummataa deebii kennaniiti kan isaan jiran. Adeemsa seeraa namoota qabaman jedhaman 77 ilaalchisee obbo Eliyaas gaafatamanii turanii haala heerri eeyyamuun namootni kunneen karaa itti mana murtiitti dhiyaatan hojjetamaa jira jechuun kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Haala godina Wallagga Bahaas haalota deemaa jiran adda baafachuudhaaf bilbileen ture. Haalli nageenyaa torban kana keessa mul'ataa jiru gaariis ta'u namootni ilaalcha siyaasaa isaaniitiin hidhamaa jiru jechuudhaan paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo KFO keessaa namni tokko natti maniiti kan isaan jiranii. Hanga ammaatti miseensotni isaanii lakkoofsaan 40 ol ta'an akka godina Wallaggaa Bahaatti hidhamanii jiraachuudha kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Hiriiruma balaaleffannaa ajjeechaa aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofee jechuudha. Namootni waliigalaan 136 ol ta'anis akkasuma akka godina Wallaggaa Bahaatti hidhamanii jiru jechuudhaan kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Mootummaan gidduu kana ibsa baasuun hiriira kanarratti bakkawwan baay'eetti namoonni baay'een akka lubbuu dhaban qabeenyaaleen baay'een akka miidhaman dubbataa jira. Gama kanaan naannoo sanatti waan mul'ate jira. Dhimma kana adda baafachuudhaaf godina Wallaggaa Bahaa, godina Qeelleen Wallaggaa akkasumas godina Wallaggaa Lixaarraa haala jiru adda baasuudhaaf tattaaffii godheen ture. Godina Qeelleen Wallaggaa keessatti daandii aspaaltii gara Finfinneetti geessu kan aanaa Sayyoo keessatti argamu
namootni kutuudhaaf yaalii godhan jedhan irraan kan hafe balaan lubbuurra qaamarra akkasumas immoo rakkoon biraa ka'ee hin jiru jechuudhaan itti gaafatamtootni naannoo sana jiran nuuf himaniiti kan jiranii. Haa ta'u malee torban darbe keessa gabaasa taasifneen godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti walitti bu'iinsa qaamolee nageenyaa fi namoota hiriira balaaleffannaa ajjeechaa artiist Hacaaluu Hundeessaa irratti hirmaachuudhaaf ba'an gidduutti taasifameen lubbuun namoota 3 darbuuf namootni 7 ta'an madaa'uu gabaafameeti kan ture. Jawaar Mohammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaatii fi abbootii siyaasaa Oromoo hedduu mariidhaa keessa jiran. Nam seeraan isaanii fi itti gaafatamtoota abaa'oo hidhamanii abukaatoo ta'eetiin hojjetu. Dr. Tokkummaa Dhaabaa dubbifne. Jaridham seenne dubbisuu hin dandeenye jedhe. Eegii itti gaafatamtoota isaanii hidhanii paartiin kafaa'oo maan keessa jirti. Itti gaafatamaa kafaa'oo Dr. Mararaa Guddinaa dubbifne namoota namtu dubbise. Profeesar Mararaa gidduu kana eegaa artistiin beekamaan Hacaaluu Hundeessaa ajjeesame booda mormiin ka'ee ture. Mormii sanarratti immoo namoonni hidhamuun waan adda addaa dhaga'amaa jira. Kanneen keessaa kanneen hidhaman hoogganotaa fi miseensota jaarmiyaa keessaniiti. Mee sun haala akkamitti jira naa ibsaa? Hidhaa waan itti fakkaata. Gaafa duraa Baqqalee Garbaa faa, Hamzaa Booranaa faa, Jawaar faa maal qabee nama gara 30 oliitti kan hidhame. Sana keessaa qajeeltuutti gargar baafachuu dandeenye eenyutu miseensa keenya eenyutu miseensa keenya miti kan jedhu. Har'a immoo Dajanee Xaafaa dabalamee hidhameera kan jedhu naga'e. Iddoo baay'ee quunnamtiin keenyas rakkoo ta'eef eenyutti hidhamee eenyutti hidhamnee gara kana ijoolleen hidhaman jiru, gara Shashamannee ijoolleen hidhaman jiru, gara Adaamaas ijoolleen hidhaman jiru. Gara Baalee kanas nama baay'eetu hidhamaa jira. Miseensa keenyas geeddartuu keenyas maalis kan ta'ani gargar baasuun si rakkisaa jechuu kooti. Garuu warri silaa maqaan qajeeltutti beekamu warra nama siin jedhe kanadha. Profeesar Mararaa gama mootummaatiin waa'ee hidhaa kanarratti yeroo ibsa gaafannu ka jedhamu ajjeefamuu artistii beekamaa Hacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabatee mormii ka'e irratti namoota jeeqama ka'e sana bifa adda addaatiin gargaaruutti shakkamani kan qabamanii jiranii qorannaan irratti geggeessamaadha ka jiran. Kana jaarmaan keessan akkamitti ilaala? Jaarmaan keenya waan lama warra mootummaattis ergaa dabarsu. Tokko akka sabni itti amanutti ajjechaa kana qaama bilisa ta'een kalalachuu jechuu kooti. Bilisa ta'een qulqullaa'ee sabattaa dhiyaatu. Sabnis waan baay'ee jira, mootummaanis waan baay'eedha. Wanti kun baasu qulqulluu qaama bilisa ta'een qulqullaa'ee dhiyaatu. Isa jenna ibsas baafne ibsa keenyas mootummaan waan kanatti fakkaata. Warra qaama mootummaa keessaa beekuttis bilbila himuyaaleera. Lammaffaa immoo warri hidhaman kun warra akka Jawaarfaa kun hidhamuu isaaniirra biyya kana kan tasgabbeessu hiikamanii tasgabbeessuu keessaa hoogala wayyaa isa jedhu sana ergaa dabarseera. Ammas kanan jedhu hidhaarraa dubbii iddoo baay'eedhaan rakkoo qabu jaa ta'uu fi waan qabatama guddaa mootummaan haa harkaan qabaanne shakkii dhaadhiidhuun dubbichatti balleessatti walitti buusa malee waan tasgabbeessu jaanatti fakkaanneef isa ergaa keenya karaa keenyaa kan jiru mootummaan eegee akka isaan tasgabbii keessatti qooda fudhatan akka godhu yaalleerraa jechuu kooti. Amma Profeesar Mararaa obbo Jawaar Mohammed obbo Baqqalee Garbaa dabalatee hoogganoonni miseensonni keessan mana murtiitti dhiyaachuun isaanii ni dubbatama. Ammam isaaniitu mana murtiitti dhiyaateera? Yoo mana murtiitti dhiyaataniiru ta'e himannaan kallattiin irratti dhiyaate jira? Kani televizyiinii gubbaatti kan argamee fi maatiin isaanii kan itti Baqqalee Garbaa fi Jawaar Mohammedidha. Warra kaan egaa warra dhiyaatan nan argaa fuula isaanii qajeeltutti argachuu hin dandeenye. Namni Hamzaa Booranaa irranis miidiyaa gubbaatti namni beekamu waa'ee miseensi keenya dhiyootti ta'ee isaan waan dhiyaatan natti fakkaata. Kan mootummaan ifatti jedhee Baqqalee kanii 11 Jawaariin kanii 14 natti fakkaate. Qaxaroo sana irratti gaafate. Maatiin egaa midhaan geessaa akka jiru natti beeka. Kanadha kan jiru. Har'a garuu kan hidhame Dajanee Xaafaa ganama hidhame kan jedhamudha. Fagoo irraan jiraannee fi maatiin har'a ganama gara sa'aatii 10 walakkaa gara bari'utti ennaa deemu hidhame kan naan jiru kan natti hime. Inni mana murtiitti gara inni yaanne har'a jaata'eef jechuu kooti. Jidduu kana garuu iddootti ijoolleen hidhaman kan jedhu maqaan naa ergamaa qajeeltutti gargar hin baafne. Rakkoon bal'aa jira. Miseensa keenya keessas maalis ta'ee aboo keessaas gara namni 5 warri liidarshiippii keessa jiran. Gamaniiruu akkasiitu jira.
Profeesar Mararaa obbo Baqqalaas obbo Jawaariinis dabalatee namoonni qabaman kun eessatti akka hidhamanii jiran beekamaadha. Yoo beekamaadha ta'e maatii fi abukaatoon isaanii deemanii dubbisuu danda'u. Iddoo ture maakkalaa biyya sana bukkee soostanyaa poolis dhaabaa kan jedha wayii jira. Yeroo tokko Addis Ababaa poolisii irratti fakkaata. Garuma Goorgisii ol. Achitti ramuu isaanii Itoophiyaa Sabaawi Mafti Koomishiniin namni jedhu Dr. Daaneel Baqqalee kan jedhamu dubbisee natti meera. Jawaariif Baqqalee. Ana Maraa Baqqalee fi maatii Jawaaris darbee nan bilbila. Midhaan kennuu akka danda'anii Ana Maraa Baqqalee illee ani midhaan naan fidiin naan jedheera jettee eeggadda natti himteetti. Wanta akkasii jira warri taphaqoonni garuu quunnamuu waan danda'an natti fakkaatu. Isa tokko gaafadheera. Namni onaatti hin quunnamne naan jedhee gaafan quunname garuu deebiinsii bilbila naan jedhee. Eenyu? Abdul Jabaar jedhamu tokko yaaleen hin dandeenye inni miidiyaan dubbateera. Namni biraas jira. Maaliif akka quunnamuu dadhaban waan dubbatan jira abukaatoleen isaanii sun? Waan mirbanaa malee waan biraa waan qaban natti fakkaatu gaafa akkasii deebi'aa torban dhuftu deebi'aa mirbanaa jiru kanarra jiru waan jedhanii waan qaban fakkaata garuu kun jedhe biyya qataroo gaafatanii fi muuxannoon dur qabuun attamitti dubbataa eenyu dubbataa kana gaaraa dhufe malee cal jedhamee warri dakaasii eeyyamuu diduun isaanii mala kanuma fakkaata garuu ammoo naatti quunnamuu isaanii natti nimte. Profeesar Mararaa walumaa galatti haala amma biyyattii keessatti mul'ataa jiru kana gara furmaataatti yookaan gara haala wayyaawaatti fiduuf malli maali jettu sin akka hoogganaa paartii siyaasaa biyyattii keessatti deeggarsa qabutti? Ani erga jijjiiramni kun jalqabee jijjiirama duras erga koronaadhaa dhufee mootummaan filannaa waggaa 5 bachaayi quunnaa jedhames deddeebi'anii biyya kana keessatti rakkoon keenya olaantummaan rakkoo siyaasaati. Rakkoo seeraa duwwaa miti. Ijaa kana biyyi kuni gara waliigaltee biyya gara araara biyya afaan Amaariffaatiin beeraawi makbaabaati seenan sana. Beeraawi irqii seenan sana. Gara sanatti yoo deemne malee rakkoodha hiikaa siyaasaa barbaachuun nurra jira. Dhibee keetiif qoricha argattu malee rakkoodha. Qorichi kun immoo kanadha. Isa yeroo amma dandeenyetti warra beekutti ifaanis miidiyaattis warra mootummaa sirnaan jirraa argadhee gaafa muummichi ministeeras walitti nu qabe rakkoon bal'aan isadha. Akkasi seenaa dogoggoraa hin hojjenne gara kanatti nu deemsisi jedhee gaafadheen ture. Isadha ammasii keenya. Waliigalteen biyyaa uumame malee inni beeraawi magbaabaatiin beeraa irqii jedhamtuni gara fuulduraatti deemuun rakkisaadha amma siyaastaa galetti. Gama keessaniin akka paartiitti yaaliin gootan jira yookaan immoo gama mootummaanis haa ta'u gama paartiilee mormitootaatiinis haa ta'u yookaan immoo walitti dhufeenya gamlameeniitiinis haa ta'u yookaan qaama walaba ta'eenis haa ta'u gara toora kanaatti geessuuf yaaliin jalqabame jira kan quba qabdan. Gaaf lama fuuldura otoo mucaan hin duune jaarsolii Maqalee dhaqan keessa gara jaarsolii 10 argeen ture mucaan otoo hin duune gaafa lama fuuldura. Biyyi kun garamitti deemtee attamitti deemtii maal wayyaa maal nu gortitannaan isuma nammasitti beekana waliigaltee biyyaa barbaachisaadha. Kun immoo hundi mootummaadha. Garee hoogganaanis kanatti amananii kana keessa hoo galan malee hiikoo laafaa hin qabu jedhee isaanis gaafsana walitti dubbachaa turre gara jaarsolii 10 ta'u abbaan gadaa kan keessa jiru abbaan gadaa Bayyanee Sanbatoo jechuukooti. Gara kanatti kutannoodhaan yoo deeman malee biyyi nagaa argachuun rakkisaadha. Yeroo nugusaatii qabee dargii dabalatee mootummaa mallasii dabalatee kanuma keessa darbannee hiikuun argamne ultimate ture. Erga Hacaaluun du'ee rakkoon dhalate immoo warra silaa mootummaas warra hin beeku mootummaachis dubbachuu warra danda'ani. Ergaa kana warra mootummaatti nu dabarsaa jedhee haaleera. Ofii kootis immoo warra mootummaa keessa naa bilbilanii anis bilbilee fi rakkoon kuni karaa kana hiikame wayyaa warri hidhaman kunis hiikamanii otoo biyya tasgabbeessuu keessatti qooda fudhatanii bu'aa irraa arganna isa jedhu saayintismeedhaa ibsas baafneef. Achi booda gara fuulduraatti kan hiike jira. Homtuun jiru. Durataa Koongireesa Federaalaa Oromoof durataa Gamtaa Madirak Profeesar Mararaa Guddinaa ibsanaaf kennitanii guddaan sin galatoomsadha. Ani carraanaa kennameef sinan galatoomsadha. Dhaggeeffattoota keenya abukaatota seeraa hoogganoota mormitootaa amma hidhaa jiraniif dhaabachuudhaaf wal gurmeessan keessaa Dr. Tokkummaa Dhaabaa bilbilaan argadhe haala amma hoogganoonnii fi miseensonni siyaasaa hidhaman kun itti jiran gaafadheen ture akkana jechuun naaf ibsan.
Egaa nuti namoonni firri isaanii maatii isaanii nu dubbise jennaan abukaatoo taanee isaaniin hordofuu jalqabne akkuma isin beektan 23/10/2012 yookaan 30/6/2020 jarreen kun to'annoo jala oolanii jedhamee maatiin ganama isaanii bilbilani. Namoonni kun namoota adda addaa dubbisamne jennaan iddoo tokkotti waluma faana ilaalla jennee walitti dhufnee iddoo isaan jiran beekuu hin dandeenye ture, argachuus hin dandeenye. Namni tokko tokko Oromiyaa jedha, namni tokko tokko Finfinnee jedha, namni tokko tokko federaala to'ate jedha ture. Kanaan osoo nuti hin argatiin gaafa 24/10/2012 yookaan akka faranjiitti 1/7/2020 jarreen kun mana murtiitti dhiyaatan kan jedhu televizyiinii mootummaa irratti agarree jechuudha. Kana egaa utuu abukaatoo isaanii argin mana murtiitti dhiyaachuun isaanii baay'ee nutti dhagahame. Sirriis akka hin taane hubanne gaafa 25/10/2012 yookaan 2/7/2020 tiimiin abukaatoo kun wal garree waliin mari'annee deemnee jarreen kana dubbisuudhaaf waajjira poolisii yookaan immoo komishinara poolisii Finfinnee deemnee jechuudha. Lafa isaan jira jedhamanii akkuma nuti gaafanneen jiru. Garuu har'a sun dubbisiisuu hin dandeenyu. Hojiin nutti baay'atee jira sin dubbisiisuu hin dandeenyu. Kun gaayyoon jechuudha gaafa 25/10/2012 yookaan 2/7/2020 jechuudha. Guyyaan isaa jimaata ture sin dubbisiisuu hin dandeenyu. Sanbata lamaan sin dubbisiisuu hin dandeenyu. Hojii duree dhuftus sin dubbisiisuu hin dandeenyu. Hojii qabna. Gaafa lammaffoo yookaan har'a jechuudha sa'a 8tti koottaati dubbisuu dandeessu jedhanii beellama nuu kennanii nunis nagaadhaan beellama fudhannee baane. Kanaaf dagaa namoonni biraas akkasii hidhaman dhageenye jennaan namoonni akkamitti abukaatoo jarreen kana ta'an dhaga'anii kanneen hoogganaa bilisummaa Oromoo sitti dabalanii kan akka Caaltuu Taakkaleefaas kan akka Kuneel Gammachuu faanatti jiru kan akka Mikaa'el Booran fa'aa jiru jedhanii maatiin isaaniif dubbisan jennaan walumaan ilaalla jennee har'a akkuma beellama qabnutti sa'a 8tti hundi keenyanii argamnee gaafachuu gaafa dhaqne poolisiin meeshaa gurguddaa qabatee mooraa sanatti marsee jira. Namni nutti siquu hin danda'u karaa sana namni hin darbu. Nuunis rifannee maal inni jennee waraqaa eenyummaa abukaatoo keenyaa ol qabannee waraqaa diinaa ol qabannee itti siqne. Jennaan irratti dubbatanii maal inni nama abukaatoodha beellama qabna jennaan hoogganaa namoota naannoo sana marsanii jiranii itti nu geessanii isaanis har'a agarsiisuu miti guyyaa muraasaaf dhaabne irraa abukaatoo agarsiisuu dandeenyu jennaan. Sa'aatii muraasaaf guyyaa muraasaaf turree eeggannamuun eeggannu jennaan lakkii har'aa miti yeroo guyyaa muraasaaf agarsiisuu dhiifneerra kanaaf agarsiisuu hin dandeenyu. Kanumaan deebinee gallee jechuudha. Gurmuun abukaatota seeraa hoogganoota KFOf akkasumas hoogganoota adda bilisummaa Oromoo yeroo ammaa mana hidhaa jiran bakka buutan kun namoota meeqaa eenyu fa'i? Ni baay'eedha. Nama 8 ijoollee taana ka yeroo darbee Girmaa Guutamaa, Abduu Jabbaar Huseen, Kabir Bulloo, Tuulii Baay'isaa, Ana Tokkummaa Dhaabaa, Misgaanuu Mul'ataa, Dr. Dajanee Girmaallee ni jira, Ibsaa Gammadaa ni jira, namoota baay'ee ture. Kan gaafa sana dhaqee Abduu Jabbaar Huseen, Kabir Bulloo, Muhammad Jimaa, Tuulii Baay'isaa, Tokkummaa Dhaabaa gara nama 6 taanee dhaqne jechuudha. Har'a immoo Ibsaa Gammadaa, Kabir Bulloo, Waabee nama jedhamu, Muhammad Jimaa, Tuulii Baay'isaa, Misgaanuu Mul'ataa iddoo tokkotti walitti geenyee dhaqne jechuudha. Mee namoota bakka buutan KFO keessaa eenyu fa'i? ABO keessaa eenyu fa'i? Nuti waliigaltee mallatteessuudha qabna. Gartee jarreen kana argannee maatii isaanii nu dubbise. Jarreen kana immoo argannee waliigaltee mallatteessuu qabna. Waliigaltee barreeffannee ofii keenya mallatteessinee chaappaa keenyatti ergunnee deemne. Egaa dhaqnee kan Jawaar Mohaammed, kan Baqqalaa Garbaa, kan Hamzaa Booranaa kanneen kanaaf kan nuti dhaqne ta'u. Gamasiin immoo kan Dr. Shugguut Galataa, Mikaa'el Booranii fi Caaltuu Taakkalee akkasumas Koloneel Gammachuu maatii isaanii dubbisanii jechuudha. Komandar Tsaggaayee hin arganne. Speeshaal foorsii wayiiti har'a kan jiru maaliif akka ta'e hin beeku. Asirratti waan akkasii arginee hin beeknu. Waan addaa hidhannoo addaa namoota antiniitu mooraatti marsee jira. Isaantu sin deebise jechuudha. Isaantu sin deebisee jechuudha.